Soba. Waaqayyoon foon koo yoo nyaattan, Waaqayyo foon hin qabu. Sinii galee? Dhiiga koo yoo dhugda yoo sin jedhe, Waaqayyoon dhiiga hin qabu. Sababbii isaa maalidha? Waaqayyoon hin mul'atu, eenyumtuu isa argee hin beeku, hin argamus, dukkanni kamuu isa bira gahuu hin danda'u jedha macaafni. Eessatti kaa ስጋዬን የበላ ደሜን የጠጣ የዘላለም ሕይወት ይኖራል isiniin jedhere. Duuba foon isaa isaa fuutanii boccottan. Foon horiituu qaalii ta'e kan Waaqayyoo argamuu miti. Dhiiga isaa isaa dhugdan, namni foon namaayyuu nyaate haraama. Foon Waaqayyoo nyaachuu miti jechuudha. Kanaaf isin faallaa macaafa deemaa jirtan malee macaafan abadana bulaan jirtan. Macaafni isin hoogganaan jiru, macaafan hoogganamaa jirtan malee. Isa san foon Waaqayyoo, dhiiga Waaqayyoo jettaniitii fiddanii waynii waan alkoolii qabu daa'ima waggaa 7 gadi erga guyyaa 40rraa ka'ee dhiirri, dubartiin guyyaa 80rraa kaatee mucummaa Sillaasee fudhatte, qurbaana san fudhatte. Qurbaanni sun akkuma duratti isiniin jedhe dammaa fi waynii fi daakuu daabbootirraa daabboo eela irratti tolfameetu fidame. Alkooliin daa'ima miidhaa ni qaba, naan miidhaa qaba. Nama guddaafuu miidhaa qaba waan ta'eef. Innaa uummata alkooliin jalqabumarraa kotokkotamee guddate mataa nu nyaatinaa. Yoo dandeettan deebii nuuf laadhaa. Yoo hin dandeenye ta'e immoo waan nuti isiniin jennuuf waan macaafni isiniin jedhu hubadhaa, dubbadhaa. Gaafa macaafni waan isiniin jedhe hubattan islaamummaa baruun isiniif salphaadha. Jalqaba isinumti isiniif macaafni keessa waliin araaramaa. Waliin tokko ta'a. Waan macaafni isiniin jedheen deema malee waan qeesin isiniin jedheen deemna, waan paasterii isiniin jedheen hin deemina. Uummata paasterii fiddanii qarshii itti guurtanii macaafa lallabettanii suufa ittiin uffisina, hanga kan haadhaaf abbaa keessan gargaara. Qeesin kana macaafa nuuf lallabaa, qiddaasee nu as qaddasiisa, kanneen dhiisa. Isaan dhaqxanii hin gabbarinaa, jarattiin sanbatee quufteerti, farsoo quuftee, araqee quuftee achitti itti guurtan. Isin harka duwwaa bataskaanan deemtan, waaqa waxartanii deemtan harkatti. Kana hundi kennaa ni beekna. Nutuu kan isaanirraa hafe nyaachaa turre waan ta'eef achi keessatti. Foon yoo dhufe isaantu nyaataa, isin foon laattaniif. Kan ofii keessanii hin nyaanne hojjettanii bataskaana geessitan. Duuba isaan kana baratanii dhugaa isin haa barsiisanii barbaaddanii? Jalqaba namarraa waa barachuun naqin, ofii kan keeti macaafni afaan Oromiffaati si bira jira, ofii keeti dubbisadhu. Ila lubbuu teetan eenyuutti isiniif hin gaafatamu, ofuma keessanii itti gaafatamtan. Boru gaafa moo ibiddatti nammatanillee namuu isin faana deemu, qeesiin kun boru isin hin baasu achi keessaa. Isinii galee? Qeesiin amma gaabbii waan itti galtaniif gaabbii sanuu galuudha fi bar uummata birriidhaan gaabbii galuudha bar. Gaabbii galuuyyuu natsaa galuun hin taatu. Sila badii kee waan hojjechaa baate qeesii jala teetteetiin luka qeesii jala teettee himatteef jecha waan badiin kee sii dhiisamu sitti hin fakkaatin. Inni waaqaa miti, inni nama akkuma kiyyaaf keetii, akkuma Yesuus dhalate, akkuma nuti itti dhalanne ji'a 9n dhalate waan ta'eef, namni cubbuu kee siif dhiisuu hin danda'u, kan badii kee siif dhiisu, kan toobaa itti deebitu Rabbii tokkichatti waan ta'eef jechuudha. Isiniin kun immoo gaabbii galtan qorrobdan yoo duutanillee kan jannataati, lakki akkasi miti dubbiini. Inni eenyu akka waan ta'eefidha ka gaabbii itti galtu. Qeesin maali? Nama akka keetiti miti? Nama akka keetitti maaliif badii ta'e himatta? Iccitii kee kan siif Rabbi walitti beeku nama sadaffaatitti yoo hamte, namni sadaffaa waan siif sattaru yookaan si dhoksu sitti fakkaata? Namatti mee badii kee himattee kan Rabbiin nuuf dhoksee nu sattaree nu teechisu namni naa dhoksaa yaadda? Akkanumaan of hin busheechin, innumtuuyyuu cubbamaadha, cubbamaatti cubbuu kee himatiin. Kan cubbuu kee himattu Rabbitti waan ta'eef. Akkasitti ka jannatti argamuu miti. Jannanni akkanatti hin argamu. Itti dalagatanii Rabbiin gabbaranii malee namatti badii himataa nama gabbaraa deemuu hin dandeettu waan ta'eef. Maaliif? Yesuusis nama, ka gaabbii itti galtu sunillee nama, kan ergamaa kaattee jirtu sunillee namaadha. Waan akkasiiti. Yoo of dandeechanii deebii kennuu dandeessan ammallee manni banaadha. Waan dubbatte irratti ni dogongortee, ni sobda, hin kijibda waan jettani, ani hin kijibu. Sinii galee? Bataskaanis birriin bitama, naan birriin bitama. Gaafa yoo barbaadan beekta waa haa qalamuu fi barbaadan qeesson bataskaanni ximqata irratti ni ba'a. Osoo karaa deemuu qeesin hafuura galfachuudhaaf dhaabbate isa baate. Bataskaanni socho'uu dideera. Waa itti qalamuu qaba. Isaan dura walii galanii bar. Jarattiin kalaas waa dhiiga wayii yoo barbaadanii dura walii galan, isinii galee? Dura walii galanii waan sun qalamuufii qaba, dirqama miti.